utuma sirriitti sin qabeeyyu akkati yaaddeeti naan jetta amatiin qaanoftu ana tu gowwoome malee ji'oota meeqa dura gaafate jiitu jettu shakkuun narra ture wanta har'a ta'u kana ati mallattoo meeqa natti agarsiistee taama ana tu baruu dadhabe malee mallattoo maalii sitti agarsiisanii mallattoo Nora Teenyee maasaa jirraa yoo dhuftanii. Nagaadhaan michuu kan beektu. Nagaadha. Ergan ture writing. Wal argineen beeknumti. Dhufuunis ta'e biiroos. Manumaati firaa wajjin baay'ee walii galu nyaata qopheessitee na heddii isa dhufu ho'aa masaarran ba'a nyaata isheen qopheessitu ho'aa masaarran ba'a yeroo baay'ee. Nama gaariidha michuun hin beekamti dhugaa. Nama baay'eetu fakkeenya nurraa fudhachuu danda'a laata. Sinirraa hoo keessumaa abbaa firaarraa hoo maal fakkeenya gaarii fudhatama. Ilaa waan ani si gorsu jiitu waan ani si gorsu siinis cheechee gaa'elatti yeroo galtanii hin ariifatinaa. Fiiguun barbaachisu tasgabba'aatii nama isinii ta'uu filadhaatii itti galaa malee jaalalli nu qabeera utuu walii bilbiluu paakeejiin nu wal jalaa fixneerra maal jettanii wajjin suuraa kaaneerra relationship maal jettanii ittiin galina. Kun dhugaadha maal. Fiiganii matti galaniitu si'aana wanti baay'ees kan akkas ta'an. Cheechee. Akkuma sirriitti nu deessimeeti dhaggeeffadhu gorfamaa jirta waa'ee bultii maal beektatii. Egaa akkuma Oromoon dur dubbachaa ture boruun beekneen qoda bukooshee miiccattee rafti jedha. Bukooshee lamaadha. Sagal. Qoda bukooshee sagal. Sirreessitaniire. Qoda bukooshee sagalii jedhanii egaa jechuun anamma michuu argachuu kootti nan gammada. Isa dhugaa. Baay'ee gammadan garaan koo baay'ee na. Haa ta'u mee galgala kanaan maaltu sin fidee? Maal waanuma guddaa mi'a guddaa finnee dhufne. Cheechee. Michuu koo oli qubeellaa kee irraanfattee baatee teebilii irratti. Oduu qabu deemi. Achitan irraanfadhee eeyyee yeroo baay'ee ofirraa baasee hojii hojjedha. Akkati yaaddee miti. Ba'aan irraa. Kootee sirrii xaati.